Ashamaa harka fuune kun saatalaayit televizyinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromooti. Ammoo doosin nageessinaa oduu waliin ana Amaanuel Mangistuutiin. Koomishiniin mirga namoomaa jecha aartist Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatame wal qabatee naannoo Oromiyaa keessatti hokkara ka'e irratti namoonni dhuunfaa fi gareen hirmaatanii namoota siivilii irratti haleellaa isaan raawwatanii yakka sarbamina mirga namummaa ulaagaa guute ta'uusaa gabaasa guyyaa har'aa baase irratti beeksisee jira. Koomishinichi waxabajjii 22 bara 2012 irraa jalqabee guyyoota 3 fi jeequmsa sarbamina mirga dhala namaa naannoo Oromiyaa keessatti raawwatame qorachuu fi garee ogeessota 40 naannochatti bakka garaagaraatti kan bobba'an yeroo ta'u bu'aan qorannochaa guyyaa har'aa ifa godhee jira. Gabaasa fuula 59 akka ibsetti namoonni dhuunfaa fi garee yakka kana irratti hirmaatanii lakkoofsa isaanii baay'ee ta'uu fi bakkaa bakkatti garee akka socho'aa turanis ifoomsee jira. Raawwatame ni lubbuun namoota 123 kan darbe yeroo ta'u namoota 500 irra ammoo miidhaan qaamaa kan qaqqabee fi namoonni kumaan lakkaa'aman ammoo qeef qabeenya irraa buqqaanee jiru jedhe gabaasu kun. Humnoonni gareen qindaa'an kanneen bakkaa bakkaatti socho'uun namoota amantaa fi sanyummaan adda baasuun yoo xiqqaate bakka 40 olitti guyyoota 3 fi haleellaa raawwatanii yakka sarbamina mirga namoomaa irratti raawwatame kan taasisu ta'uusaa bira ga'een jira jedhe koomishinichi ibsa isaarratti. Haalli yeroo sana uumame irratti humnoonni nageenyaa hanga wareegama lubbuu kaffaluun jeequmsicha tasgabbeessuu fi socho'uu isaanii nan hubadha kan jedhe koomishinarichi. Haa ta'u malee bakka tokko tokkotti tarkaanfii fudhatame gaaffii humna wal qixa miti jedhu kan kaasu ta'uus gabaasa kana keessatti caqasee jira. Bakka tokko tokkotti tarkaanfii wal hin simne humnoota hidhatanii fudhatamaniin namoonni hokkara kana keessatti hin hirmaanne kanneen rakkoo kana dhaabsuu fi bahan jaarsolee biyyaa. Fi namoonni dhukkuba sammuu qaban ajjeefamuu isaaniis mirkaneeffadheen jira jedhee jira. Godina Matakkalitti tarkaanfii olaantummaa seeraa fudhatamaa jiruun humnoonni hidhatanii socho'an harka laachachuu jalqabuu isaanii ibsameera. Naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal irratti tarkaanfii olaantummaa seeraa fudhatamaa jiru humnoonni hidhatanii socho'an hedduun qaamolee nageenyaa harka laachaa jiraachuu koreen humna qindaa'amuun ministeera FDRI Dr. Abiy Ahmadiin hundaa'ee beeksisee jira. Hojiin damee olaantummaa seeraa hoogganan kan jiranii leetinaal jeneraal Asraatii Denneeroon humni badii godina Matakkal aanaa bulanii fi hojiitti lammiilee nagaa ajjeesuun qabeenya saamuu fi gubuun gocha gara jabinaa raawwachuu isaa Olaantummaan seeraa mirkaneessuu fi hojii tibbana kana hojjetameen humnoonni hidhatanii socho'an harka laachuus ibsaniiru. Lammiileen haleellaa qaqqabaa ture sodaachuun qeef qabeenya isaaniirraa buqqaa turanii naannochatti nagaan bu'uu isaatiin gara jireenya isaaniitti akka deebi'anis taasifameeras jedhee jiru. Sadarkaa ministeeraatti qindeessaa giddugala ijaarsa sirna dimokiraasii fi dursaa siyaasa komaandi poostii fi marii uummataa obbo Tasfaay Beeljigeen gareen hidhattoota lammiilee nagaa irratti haleellaan raawwatanii hojii adamsuu itti fufee jira jedhaniiru. Hooggantoota itti gaafatamummaa isaanii seeraan hin baanee fi haleellicha qindeessuu fi hoogganuu shakkaman tarkaanfiin seeraa fi siyaasaa irratti fudhatamuus himaniiru. Rakkoo uumame warra aanfuruu fi koreen hundaa'e hawaasa naannochaa waliin qindoominaan hojjechaa jiraachuus beeksisanii jiru. Lammiileen qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaaniif deeggarsa namoomaa qaqqabsiisuu fi gara jireenya isaaniitti deebisuu fi hojiin hojjetamu cimee itti fufuusaas himaniiru. Itoophiyaan nageenyaa fi badhaadhina biyyoota hollaa hawwuu qofa osoo hin taane lubbuu ijoollee ishee wareeguun nageenya isaanii eegsaa jirti jedhan ministeer deetaan ambaasaaddar Reedwaan Huseen. Ambaasaaddar Reedwaan Huseen biyyoota bara haaraa faranjoota simatanii fi ergaa hawwii gaarii wayita dabarsan Itoophiyaan wal dhabdee biyyoota ollaa gidduutti uumame furuu fi biyya halkanii fi guyyaa hojjetu ta'uu ishee ibsaniiru. Rakkoon daangaa Itiyoo Sudaan waggoota 100 ol kan ture bara mootota eegalee walii galtee akka furamuu fi koomishinii waloo fi koreewwan hundaa'u sochiiwwan garaagaraa taasifamaa turuu ibsaniiru. Yeroo ammaas rakkicha furuu fi yeroo kamiyyuu caalaa Itoophiyaan
qorannu qabdi jiraniiru tibbana biyyoota michuu lamaa walitti buusoo fi warra waraana keessa galchuu fi qaamoleen amahanii turan eenyu akka ta'an ifaan jedhee jiru ibsa tibbana darbe ambaasaaddar diinaa miidiyaalee fi laatan hordofee keeniyaa jibuutii sudaan kibbaa fi sumaaliyaa nuun jedhanii hin dhiphanne gibsiin garuu nuun jedhe jechuun sagalee dhageessaa jiraachuuse ambaasaaddar reedwaan beeksisanii jiru. Homaana waan saba Afrikaatti irra deddeebiin weeraraan miidhaa qaqqabsiisaa jiru kun jalqaba bara kanaatti Oromiyaa gama bahaa hanga Shawaa bahaatti jiru weeraruun oomisha miidhuun isaa ni yaadatama. Haa ta'u malee baruma kanaa marsaa lammaffaa fi ammas Oromiyaa godinaalee tokko tokko weeraruunsaa himamuu irratti argama. Humana waannisaa kunii tibbana kana Sumaaliyaa irraa ka'uun marsaa lammaffaaf Oromiyaa weeraree jira. Hoogganaan biiroo qonnaa Oromiyaa obbo Dhaabaa Dabalee BBC takka himanitti humana waannisaa ji'a lamaan dura godinaalee Oromiyaatti mudatee ture miidhaa cimaa osoo qaqqabsiisin to'atameera jedhaniiru. Weeraraa marsaa tokkoffaa irratti miidhaa kan ga'ee godina Hargee lamaanitti boqqolloo, mishingaa, fuuduraa fi muduraa irratti miidhaa geessee turuunsaas kan yaadatamudha. Oomisha waliigalaa keenyarraa miidhaa geessee yoo laallee xiqqaadhaa dhibbantaa duwwaa tuqaa ja'a qofaadhas jedhanii jiru. Weerarri marsaa lammaffaa tibbana kanaatiinis godinoota oomishtummaa olaanoo qaban Baalee lamaan dabalatee Harargee lamaanitti mul'ateeras jedhanii jiru. Iddoowwan amma weerarri kun itti mul'atee bakka oomishni jiru waan ta'ee fi saffisaan hojiin qoricha biifuu hojjetamaa jiraachuus eeranii jiru. Hoomaan marsaa lammaffaa mudate kunis cimaadha. Kanaafi osoo qabeenya irratti badii addan geessin xiyyaaraa fi konkolaataadhaan qoricha biifamaa jiras jedhanii jiru. Xiyyaarri hedduun hojii kanarratti bobba'ee jira. Weerarri hoomaa waan isaa marsaadhaan dhufaa jiru kun sadarkaa to'atamuu hin dandeenye irraa akka hin geenye obbo Dhaabaan ibsaniiru. Bulchiinsa magaalaa Dabra Maarqositti balaa ibiddaa qaqqabeen suuqonni 48 irra miidhaan qaqqabuusaa poolisiin magaalatti beeksisee jira. Itti gaafatamaa waajjira poolisii bulchiinsa magaalichaa inspeektarii olaanaa Ajjanoo Addis balaa ibiddichaa kan qaqqabee giddu gala gabaa irratti ta'uu beeksisanii jiru. Ka'umsi balichaas tilmaamaan qabeenya barbadaa'e poolisiin qulqulleessaa akka jirus himaniiru. Balichi namarratti miidhaa qaqqabsiise akka hin jiraannes ibsanii jiru. Gabaasa qorannoo sa'a 24 guyyaa darbeetiin namoonni dabalataa 408 vaayirasii koronaa yoo qabaman lubbuun namoota 5 darbuunis dhagahamee jira. Sa'a 24 darbe guyyaa kaleessaatti qorannoo laaboraatoorii namoota 5547 fi geggeeffameen vaayirasichi namoota 408 irratti argamuusaa ministeerri fayyaa beeksisee jira. Namoonni haaraan 226 dandamataniiru. Namoonni 10,000 fi 243 yaala irratti argamu. Namoonni 234 wal'aansa cimaa keessatti argamu. Lubbuun namoota 5 darbuus ibsameera. Waliigalee lubbuun namoota hanga ammaatti darbee 1,923 darbee jira. Itoophiyaatti waliigalaa hanga ammaatti namoonni 1,124 fi 264 dhibichaan qabamu isaaniis odeeffannoon waajjiricha irraa ba'e ibsee jira. Itoophiyaatti ambaasaaddarii Raashiyaa Ivgeetaarkiin bu'uuraalee misoomaa naannoo Tigraayitti miidhaman suphoo fi tattaaffii taasifamu deeggaraa akka jiran beeksisanii jiru. Ambaasaaddarichi mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisu naannoo Tigraayi xumuramuu bifa gaarii akka ilaalu himaniiru. Duula olaantummaa seeraa kabachiisuutiin lubbuun lammiilee nagaa osoo hin miidhamin xumuramuu isaatiifis dinqisiifatanii jiru. Naannichatti bu'uuraalee misooma barbadaa'an ariitiin gara hojiitti akka galanii fi Itoophiyaa cina akka dhaabbatanis ibsanii jiru. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu kee xumurree jirraa qophiilee hafanii waliin turtii gaarii.
ቤት ሄደሽ ነው የምታነው? እኔ ራሴ ነገሩ ሲገባኝና ማውራት ስፈልግ አወራለሁ። ባልን ግን አብርሃም ማሳለፍ ከፈለግ ማለቴ እኔ ያለሁበት ቦታ የሚመች ከሆነ ትችላለህ። እኔ ችግር ውስጥ የገባሁት ከስር የተፈታው ቀን ነው። ለማንኛውም ግን አንድ ነገር የምታግዘኝ ይመስለኛል። ቆይ አንተ ማን ማለት ማርቆስ ወይ ወይስ ማርቆስማ? የተባባሪ ፕሮፌሰር ተስፋዬ ገሰሰ አይነቶቹን ሞተውን በስራቸው የሚኖሩ ብለን ሌሎችስ? ሌሎችማ ኖሮም ምን ሸከማቸው ነው አምባው? ግን ጦርነቱን ጨርሰን የመጣው ህግ ማስከበሩ ነው። ቀሪው ደግሞ የጓደኞቹ ስራ ነው። እና መተከለ ያለችው እስያ ነው አውሮፓ ነው? ግዴለም ይሁን ለሁሉም ጊዜ አለ። ለመውደቅም ለመዋረድም ለመነሳት ለመክበርም ለሁሉም ጊዜ አለ።